Na dhageessanii wallaa mirqaantanii jirtan adiroo. Jabu caccalaleeytanii bara. Baabusaan anarra jira, warri callamu garuu isin mucaa. Dhageessee? Isiniitu jimaa qama'ee ka mirqaane garuu ani. Kunis rabbuma irraa bara. Wallaahi isin jaa. Obboleeyyan kiyya, akkumaan isinii geessanii amantaa Islaamaa keessatti dardarri sadarkaa guddaa qaba. Amantaan Islaamaa Rabbi boodaan jalla jalaalu Rabbii kan nassaramtees shabaabaani. Nuti warri as jirru cufaatu amantaa Islaamaatiif anaatu jiraa jennee lafaa ba'uu qabna. Namarratti walirratti dhiisuun hin jirtu. Jannatni ta ulamaa'iitii fi ta sheekkootaatii Qur'aana keessa wanni kanaa wani jirti. Jannati nama carraaqqate ta isaati, isinii fi maatii keessan Rabbi warra jannataa isin haa godhu. Anaatu jiraan takka nagarre mas'uulummaan odoon an jiruuti dardarri kombolchaa gargar baha. Tokkummaan teenya diigamti. Muhaadaraan tun amata 5 dura turte akkamiti dhaabbattii je'ee namni lafaa ka'uu qaba. Akkaan isiniin je'e Rabbi boodaan jalla jalaalu Rabbi amantaan Islaamaa dardaraani rassaramte. Rasuulli keenyaahu sallallahu alayhi wa aalihi wa sahbihi wa sallam gaafa dura ergaman guutuu shabaabaa akka turan ni beeytanii? Guutuun shabaabaa amata 40. Akka hadiisa Imaamul Bukhaariin Sahiiha isaa keessatti fide, xayyaba Allaahu tharaah, min hadiisi Abdillaahi ibni Abbaasin radiyallaahu anhumaa qaal, unzila alaa rasuulillaahi sallallaahu alayhi wa aalihi wa sallam wa huwa ibnu arba'iin jedhe. Qur'aanni Rasuula irratti salawaatullaahi wa salaamu alayhi haala isaan amata 40 turaniini irratti bu'e. Makkaa keessa amata 13 jiraatee jedhe. Thumma umira bilhijrati, eeganaa godaanuudhatti ajajamanii. Fahaajara ilal madiina, gara madiinaatiti godaananii. Madiinaa keessa amata 10 jiraataniiti eegasii du'anii jee sallallahu alayhi wa aalihi wa sallam. Amati 40 jechuun guutuu dardaraa jechu. Abii Bakrin Siddiiq radiyallahu anhu gaafa jecha dhugaa san je'u arrabni isaa yeroo isa hin gingisne san amata 38 ture. Umar ibn al-Khattaab radiyallahu anhu, Haafiz ibn Hajar kitaaba isaa Al-Isaaba fi Ma'rifati Sahaabaa keessatti yeroo fidu amata meeqa ture? Amata 26 ture. Usaamata ibn Zayd radiyallahu anhuma, Rasuulli Rabbii sallallahu alayhi wa aalihi wa sallam jara gootoolee gurguddaa san irratti amiira yeroo isa godhu dardara amata diidamii ture. A'azzakallah, amata 20. Dardarri amata 20 as keessa hin jiru. Eenyu irratti amiira godhe? Abii Bakrin Siddiiq, Umar irratti, Uthmaan, Ali, Abii Ubaydaa, Khaalid, Sayfullaahi Masluul, jara gurguddaa kanarratti alayhim minallaahi ridwaan amiira godhe. Gaafa Aliyyi ibn Abii Xaalib radiyallaahu anhu firaasha Rasuularra sallallaahu alayhi wa aalihi wa sallam ciisanii ma'anaa gootummaatii fi lubbuu isaa wareegamuuf qalmaaf gaafa if qopheesse amata 20 tureen siin ja'a a'azzakallaah. Umrii jara kanaa wanni nuuf hime anaa fi atis ani isaanirra guddaadha. Nutis amantaa teenyaaf waa godhuu ni dandeenyaa jennee lafaa kaanaan, wallaahi alladhii laa ilaaha ghayruh, Rabbiin nu gargaara. Warra addunyaa fi aakhirattuu isaan milkeesse irraa Rabbi nu haa taasisu. Mus'abul Khayr, Mus'ab ibni Umayr ibni Haashim ibni Abdi Manaaf Al-Abdariyy Al-Qurashiy radiyallahu anhu wa ardaah gaafa ambaasaaddara amantaa Islaamaa ta'ee Madiinaa dhaqu dardara amata 30 xiqqo dabare ture. Amat tokko achi keessa taa'eetiti gurbaan qulqulluun kun nama 70 qabee dhufe. Namni 70 keessaa tokko qofaatuutu gayaan siin jaa a'azzakallah. 70 miti bar, takka qofaatu gaya. Sa'ad ibn Mu'aadin al-Ansaari. Alayhi min Allaahi ridwaan, ka sababaa isatti guyyaa inni du'u arshiin rahmaan sossoote, inni qofni ni gala. Garuu wayi nam takka fide, nam 70 qabee dhufee. Ja'far ibn Abii Xaalib biyya teenya Habashaa tana gaafa dhufu, radiyallaahu an, gurbaa amata 30 xiqqoo achi dabare tureen isiniin ja'a. Tana Rabbiin maal je'een? Innahum fityatun aamanuu birabbihim wa zidnaahum hudaa. Isaan kun bar dardarraranii je. Warri as jiru eenyu obboleeyyan keenya? Irra hedduun keenya eenyu? Aboo, Rabbiin akka isaaniif mijjeessetti nutiifis nu haa mijjeessu kaa. Warra diina Islaamaatiin dhaabbatu Rabbi nu haa godhu. Warra diina Islaamaatiin ciisu Rabbi nu haa godhu. Warra amantaa Islaamaaf jiraatee amantaa Islaama irra du'u Rabbi nu haa godhu. Amantaa Islaamaatiif warra dhaabbate kanneen, innahum fityatun aamanuu birabbihim wa zidnaahum hudaa, isaan kun dardaran Rabbii isaanitti amananii ammallee qajeelloo isaaniif daballee jee. Nutiifillee Rabbiin qajeelloo nuu haa dabalu. Mas'uulummaa teenya beeyneetiti amantaa Islaamaatiif lafaa ka'uu qabna. Khaassatan wanni nuti godhuu qabnu maali ni beeytanii? Ulamaa'ii teenya qabachuu qabna, jaalawwan kiyya ka Islaamaa. Amma yoo laaltan zamanni kun zamana ajaa'ibaati, zamana fitnatu shahwaa fi fitnatu shubhaan keessatti guutamte. Yoo ulamaa'ii rabbaanii, daa'ii saadiqoota hin qabanne, wallaahi alladhii laa ilaaha ghayruh, ni halaakamna. Shumburroo masgiidaa hin taanuu yoo jenne, jaalawwan kiyya ka Islaamaa, fitnatu shahwaadhaan ni mokkoramna. Shamaraa fi hashiishaa fi farshoo malee waan takka hin beeknu. Yoo ammoo shumburroo masgiidaa ni taana, amantaa Islaamaatis ulamaa'ii rabbaanii fi daa'ii saadiqoota jalaa ni qaraanaa jannee lafaa kaanee, garuu beekkumsi nuti qaraane akka sahaabaaf galetti, aleeyhim minallaahi ridwaan, yoo nuuf hin galle fitnatu shubhaa keessa seenna. Fitnatu shubhaan fitnatu shahwaa daran hamtuudha, jaalowwan kiyya ka Islaamaa. Amma muslimni akka takkoo hin taane ka nu dhoorkite isii tana. Namuutuu baandiraa yoonin an kaase malee hin taatuu jechuu jira. As bira dhaabbadhee ka haasawu yoo Hakiim Hassan hin taane ustaazi biraa fi sittiin daa'iya gorsuu hin qabuu je'ee lafaa ka'e. Garuu sahaabaan, aleeyhim minallaahi ridwaan, abbaan fadhe baandiraa haa kaasuu, namnummaan kaasu haa jiraatuu, yeroo san ni milkooynaa ja'anii yaadan, addunyaa fi aakhiratti milkaawan. Nuti ammoo xiqqaanneeti hafne. Aboo, Rabbiin xiqqeenya guddinatti nu haa jijjiiru. Qissaa bareedduu takkaan si hima. Tajarrudni jiraachuu qabaan siin ja'a bar. Qulqullummaan jiraachuu qabdi. As bira dhaabbatee ka gorsu Ustaad Tuujii Muusaa haa ta'u, fedhu Ustaad Hamzaa Mahammad haa ta'u, fedhu abbaa fedhe haa ta'u, namnummaan as bira jiru abbaa fedhe haa ta'u, dhaabbateetuma haa gorsuun siin ja'a jiru. Jara sanii tanaatu godhe. Ammas taniin arra dura isiniin je'e san maali ni beektaa? Lakkoofsa isaanii beekanii isan. Lakkoofsa keenya beekuu qabna. Yoo lakkoofsa keenya hin beekne daaraa taanaan siin ja'a. Ati eessa jabaa? Bakka jabduu san jabeesi. Gaafa takka xalayaa takka Abii Bakrin Siddiiq, radiyallaahu anhu, Abaa Ubaydaadhaaf Shaamitti barreesseef. Xalayaan tun maal jatti? Assalaamu aleyk, nageenyi Rabbii sirratti haa jiraatu. Wa ba'd, eega waan dabarsineeti, ani bakka ati jirtu kanatti Khaalid ilma Waliidin amiira godhee shuumee jee lola kana akka ajajuuf. Garuu yeroon ani Khaalid ilma Waliid amiira godhu, inni ati ana biratti ka sadarkaa qabu ati malee isaa mitii jeen, ajallakumullah. Garuu faxinummaa lolaa ta ati hin qabne takka Khaalid qaba, anaa fi atittuu Rabbiin khayrii haa hojjatuu, wassalaam jeen. Aboo, xalayaa bareedduu akkanaa dhageessanii? Waanin isinin jee na dhageessanii? Wallaa mirqaantanii jirtan adiroo. Jabu cecceleleeytanii bara. Baawuzaan anarra jira, warri callamu garuu isin mucaa. Dhageessee? Buuseen sin jaa bara. Abaa Ubaydaa tuutu commander in chief jabahaa Shaam jirtu isaatu ajaja. Arraan tana Abii Bakrin Siddiiqin maal jeen? Taraa wataaddariidha malee ati amiiraa miti jeen. Khaalidii tuutu amiiraa jennaan Abaa Ubeydaan inqilaaba itti kaase. Oduun ani jiruuti nama biraa narratti fidda je'ee dagaala. achi kaase? Laa, jarri san hin beeku waan akkanaa. Tanaafi Rabbiin isaaniif tumse. Hin beekan waan akkanaa. Abbaan fedhe baandiraa ol haa qabuu sin jee bar. Baandiraan Islaamaa oluma haa qabamtu. Bu'e taraa wataaddar ta'e. Eenyu amiirri? Man of the match gaafa duraa nutis kubbaa laallee bar. Eenyu? Khaalid ilmi Waliid. Abaa Ubeydaan ammoo taraa wataaddar poolisii taraa tokko ta'e. Maaliif Rasuulli salawaatullaahi wasalaamu alayhi hadiisa Imaamul Bukhaariin sahih isaa keessatti fide, Xayyaba Allaahu tharaa Abii Hureyraa irraa dhufe radiyallaahu anhu, gammachuun gabaalli jannatni isaaf haa taatuu jee bar. Gurbaa yoo ati amiira ja'anis amiirummaa ka jiru, yoo ati ammoo booda da'asa keenyaa fi ummataaf bishaan dhiqi je'es haayaa ka je'e san jannatni isaaf haa jirtuu jee. Dura bahe yoo jetteen dura, booda yoo jettees booda ka taa'uu jeen. Arraan tana man of the match-n eenyu? Khaalid ilmi Waliid. Garuu gaafa Amiiril Mu'miniin Abii Hafsin Umar ibn Al-Khaxaab radiyallaahu anhu gaafa inni bulchaa mu'mintootaa ta'e ammoo inninis filosoofii biraatiin deema. Odoo Abaa Ubeydaan jiruuti namni biraa amiira taha? Haashaa wa kallaa jee. Aboo hin taatu. Khaalid ilma Waliid koottu ati taraa wattaaddar tahi, Abaa Ubeydaa dura bahi maaliifi akkana gootee ja'aniin. Yoo yoomal qiyaamaa Rabbiinis maa akkana gootee je'ee na gaafate, Rasuulli Rabbii sallallaahu aleyhi wa aalihi wa sallam ummata cufaatiifuu amanamaa jira, ummata kiyyaaf amanamaan Abaa Ubeydaadha je'ee tanaafiin godhee je'e. Khaalid ilmi Waliid dubaree inqilaaba kaase, Aboo dheengadda an commander in chief arraan tana taraa wattaaddariin ta'a je'ee dagaala lafaa kaase. Laa. Tanaan nurraa eeggama dardara kombolchaa. Tanaatu isinirraa eeggama. Tajarrudni Rabbii jecha an oduun jiruu moo ganda kiyya keessatti hashiishi dhugama, odoon an jiruuti dhalaalee dardarri cinqa anaatu jira abalu haa ka'u jetteen eegin, wallaahi alladhii laa ilaaha ghayru abalu hin ka'u. Fi ammas dandeeytii nama dura dhaabbattee nama gorsuu yoo Rabbiin sii kanne, aboo hammaan ana akka Sheekh Ahmad Diidaat xayyaba Allaahu tharaa hamma hanga isaa ta'uu hin ka'u yoo jette, wa Rabbil Kaaba hin taatuun siin jedha. Waan beeytuun maaliif gaa Rasuulli sallallaahu aleyhi wa aalihi wa sallam ballighuu annii walaw aaya, aayata takkallee taatu narraa geessaa jee bar. Gurbaa takkaatuutu islaamawe gaafa takka. Yeroo islaamawu Ameerikaa keessatti bar lafaa ka'ee arraan tana maghriiba imaamtichi suuraa nuu salaachiseen isiniif hima je'eeniti faatihaa qara'eef. Bismillaahi Irrahmaani Irrahiim Alhamdulillaahi Rabbil Aalamiin Ma'anaan isii akkanaa jee namni meeqa osuu jiru hayna mana ati eega islaamowte tanaa ammaan tanaati maaltu lafaa si kaasee jannaan Rasuulli Rabbii sallallaahu aleyhi wa aalihi wa sallam ballighuu annii walaw aaya, aayata takkallee taatu narraa dabarsaa jee ana aayata torban tanaan hifziin beeka tana haa himu jedhee himee jee boo maal jettanii boo? Nuti aayata meeqa hifzii qabna? Hadiisa meeqa beekna? Garuu sodaattoota wallaamaa sodaattoota. Oo Rabbi nurraa haa jijjiiru godha. Oo dardara kombolchaa Rabbi takka isin haa godhu. Khayrii cufaatu Rabbi walitti isiniif haa qabu. Sadarkaa teessan Rabbi ol haa godhu. Nama hamtuun isin barbaade hamtuu sana abbaa sanitti haa deebisu. Tokkummaa teessan addunyaa fi akhiratti Rabbi isinirraa hin diigin. Ustaadoonni ammas masha Allah waan tokko ta dhugaatii isin jaa. Ani abbaa fadhe, abbaa fadheen siin ja'a bar. Amantaa aqiidaa tiyya irratti mujaamalaa hin godhuun siin jedhu. Hattaa yoo namni an jamaa si godha jedhu, obboleessoo mana an jamaa taara galla jedhu, an masgiidaan khuxbaatti godhuun qaba bara. Urtoo ganda keessa deddeemtu na seete. Eega yoon asirraa hafe Allah yakalli masgiid xaaliyaanii jedha. Ustaazoota ta dhugaa hedduun jira Kombolcha keessa. Coma isaanii social media irratti yoo saahiba ta'uu baannes nus yoo goonu ustaadonni linkii teessan jabeessaa. Maaliif nama dura dhaabbattee yeroo nama gorsitu fakkii taate jaaladhu jedhi. Fi ammas ati mudawwara ati Ta nama biraa hin mul'attu waan hin jirre yoo godhe. Tee hattaa lafzii yoo jijjiirte ni mul'atti. Isin takka taanaan wallaahi alladhii laa ilaaha ghayruh Kombalchaafii miti, Itoophiyaafii miti, addunyaafii fakkii taatanii aboo Rabbiin akkas isin haa godhu. Masgiida. Masgiida arraan tana Ustaad Tuujii hini khuxba baay'isa wish mush fuudhaati masgiida biraa geessan, ka masgiida biraa as dhufee haa godhu. Ka masgiida kanaatis fuudhaati achi geessa, ka masgiida saniitis haa dhufu. Awwanniin itti hojjechuu jiru, wallaahi alladhii laa ilaaha ghayru, Dirre Dawaa tana keessatti tanaan gabbu'eetiin dhaggeeffadha. Agartanii jirtaniin siin ja'a bar, wanni if faarsu hin jirtu, dhugaa jirtu. Mobile tiyya WiFi tiyyaayin ustaaza tokko yaamee live isa naqa. Social medianis isa haa beekan gaa. Isa haa beekan yookaanuu dardara kana jallaa manaaxii mujrimticha tokkootuutu nurraa fuudhuuf deemaa bara. Awoo akka akkas ta'an ni hayyamtanii? Awoo takka waan hin jirre, musiibaa hin jirre kanatti odeessu. Yoo dardara kana nurraa fuudhe, oduun an jiruu takka jechuun hin jirtu moo? Aboo an akkasiin isiniin jaa, asii achi isinitti hin dheeressu, isiniitu jimaa qama'ee kamirqaani garuu an. Kunis rabbumarraa ibara. Wallahi isin jaa. Aboo akkasii tanuma naa qabadhaan isiniin jaa, rabbi yaadaa muraada keessan isiniif haa guutu. Haajaa keessan cimaatu walitti isiniif haa qabu. Addunyaa fi akhiratti rabbi isin haa milkeessu. Umurii dheertuu barakaa qabdu, dalagaa gaarii waliin rabbi isiniif haa kennu. Aboo rabbii sadarkaa keessan ol haa godhu. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad.